Ani maatii kabajamaarraa hin bahe. Ani maallaqa ishiin barbaadu jedhe. Ani maallaqa ishiin barbaadu. Makiinaa qaba. Mana qaba. Birrii qaba jedhe. Qananiisaa Baqqalaatu ድሃ ባለበት ሀገር ሀብታምም ድሃ ነው ጀዴ ዱቢ ቀነኒሳ በቀላ ጀዴ ዱቢን ኩን ብያ እየስ ጅሩቲ ሶሬስ ለየሰ ቶርቶራ ቢቂያ ደኬቲ ጀቲ ወሪ ወሎ ሀገፌቴ ማቲን ኮ እየሰተው ከበጀል ሞፊ ሂም በርባዳ ሲገሌ ሀገፌቴ አካይኛ ተየውና ጉዲሰን ሀገፌቴ ቂጣኛ ተየውና ጉዲሰን ሀገፌቴ ጎመናን ሆን ጉደደ ማቲን ኮ ከበጀ ኮ የም በርባዳ ከበጀ የም በርባዳ ማቲን ኮ ሲገሌ maatiin hiyyeessatti kabaja hin barbaada. Akkas jedhe bara. Ani maatii kabajamaarraa hin bahe jedhe. Hundi keenya maatuma kabajamaarraa baane. Maatii salphataarraa kan bahe hin jiru. Oromoon kabajamaadha bakka kamittiyyuu. Maatiin Oromoo hunduu kabajamaadha. Salphattoonni isini malee. Siif intala sana salphattoonni. Ani indoo mana intalli sun of ajjeestee jedheeru abbooshiin kalee galgala sirmaayyuu jenan jettee haasoftiyu. Ani jireenya biraa jammara jettee haasoftiyu. Gobateedha ishiin baay'isee. Jagnaa naat. Jagna ሴት ናት ለፍቅር የምትሞት ሴት ናት ድበርቲን ቃሞ ፊ ደበርሴ ነማፍ ላቱ ጎበዚዳ ድበርቲ ጃለለ ቤክቱዳ ፎከቶ ታዳራ ማመዶ መታ ቁልፊ ረቢን ቸው ሲንጀደ ዳቦነ ቶሊ ገዲ ኦፍት ኮነታ አቲ አቹ ከሳ ገዲ ባለ ሁንድ ገኛ ዳቦ መሰን ከሳ ገዲ ባለ ሁንድ ገኛ ጀነ ቡሾፍቶ ስታቱ በሬዱ ስታቱ ከሳ ገዲ ዶፍነ ሁንድ ገኛ ላ ሶሬሰለ Karfuusallee dayyuusollee daabbuma santu fide daabbuma sin akkatti salphistan kan rabbi sinaa salphisu ummata salphata sumata fide hundaayyuu sumata fide Oromoon teenyatan barwaanuma gudii qabdi. Jaarsummaa ta'anii immoo birmii jaarsummaa uummata isin daabboodhaa teessan jaarsummaa seeratti geessina kan seeratti geessina jedhan bar deebi keessa biyyaa walitti biyyaa madunkaan daabboo keetiif miti nama wal ajjeesuuf dantaan qabuun seeratti geessineedhaan baraante mamma darjarsiina seeratti geessina wayi rabbi jedhi wallaahi deebii keessa. Habiyyaa madunkaan daabboof miti dhala ilma namaatu dantaatti hin qabunni. Biyya namni akka shunkurtiitti rakasee kattafamutti seeratti geessina. Guulii wallaa. Guulii wallaa. Seeratti geessita. Seeratti geessina. Dirqii irra saasatti qabeetoo waraabsise. Seeratti kan geessitu. Barsi garramu gara laafadha barummanni keenya kun. Seeratti geessina jedhan seeratti geessina waan kana keessa seerri harka galfachuu qaba jedhan deemii geechi maaloo furmaataan nuu dhufa nuufu seeratti geessina yaa Oromootiya deemaa geessaame dhaqaa geessa seeratti geessaame seera barbiyyuma seerri jiru hin jiran yoo akkana jedhan kan otoo biyyaa kanallee ta'e haa ta'u fakkeenyaaf amma biyya Awurooppaa kanaa kaammoo biyya seerri jiru kana yoo ta'e hin gaafachiisa seeraan qaama koonaa sattare na baaseette. Biyya Itoophiyaa biyya namni akka shunkurtiitti kattafamu seera geessina. Gahuu qaba wallaa kuni wallaa. Wallaahi je rabbi je abdaare Oromiyaa je seeratti geessitan deemaa geessaame seera sin dhaga'u laalla ofuma geessanii wal salphistanii seera maafi habiibi maafi seera haydaan mishkila maammadu mishkila faaxe mishkila kilshifaa mishkila malee kun seera maalitti geessitan amma siniin gasha taabtaaf godha siniin gashaa waanu dadhabe baqa haasa'ee jira. Baga kanaafuu isin of eegaa ijoollee shamarranii
qaldiin dhaaf eegaa barumsa isiniif haa ta'u. Salphina obboleetti teenya durbaa takka ijoollee durbaa biraatiif immoo barumsa ta'uu qaba. Barumsa isiniif haa ta'u hunda keessaniifuu irraa baradhaa. Irraa baradhaa. Irraa baradhaa barumsa irraa fudhadhaa. Dogongora nama tokkooti irraa namni tokko barumsa fudhaa. Ganni na dogongora ganni sanarraa siin barumsa fudhaa. Barumsa fudhachuu qabdan. Wanni kun har'a kaleessa miti qaatuma bara. Daabboon namaa ol darbamu kun qaatuma. Oromoon qaatuma daabboo walii ol darbiti. Maal nama baay'ee argine daabboo namoota baay'ee argine bar feesbuuka kanarratti odoo tiktookiin hin jiraatiin hin durayyuu feesbuuka irratti daabboo namoota baay'eetu iyyuu ol darbamaa ture. Irraa barachuu dadhabne malee rakkisaa kan ta'e irraa barachuu dadhabne. Irraa barumsa fudhachuu dadhabne. Irraa barumsa fudhaa. Sini galee daabboon nama tokkoo darbamte dubartiin biraa immoo barumsa irraa fudhachuu. Irri akkasii jireenya kee keessa jiraannaan allaamaa kedhiin. Kutirraa bakka maammadoon tokko dogongoreetuma waa'ee daabboo teetii si gaafate taanaan daabboon tiyyaa daayimandiidha jedhiin. Biyyoo baay'ee nyaadhu dhifraarii dhiira akkasii. Dogongoree jireenya kee keessa akka hin jiraanne irri tasumayyuu waa'ee daabboo teetii si gaafatu. Daabboon tee kabajamtuudha habiibti. Qaama kee hunda caalti barishiin si galee ija kan dhaballee hin dhala. Hanafaa hin dubbannellee hin deessi. Dubartiin afaa hin dubbannellee hin deessi. Ishii qabaachuu baannaan jiraachuu hin dandeessu. Kanaaf sattaradhu of qabadhu dhiira namaniin. Dhiira namaniin. Walumaa galatti dhiira namaniin. Dhiira namaniin okee. Dhageesseerta. Faaxee rabbicha osiin jedhe dhiira namaniin. Kolkollee bareedidhe. Dhiira namaniin. Dhiira namaniin. Dhiirri daabboo teessis irraa fudhatee mallaqa keessa irraa fudhatee jireenya keellee si balleessa. Dhiira hin amaniini. Okay? Faaxee. Anumaan sini iyyuu dhiira hin amaniini. Dhiira jechuun bofa mataa marziiti. Bofti warra dhaabbatte si hiddaa. Dhiirris jaalalaan hoo itti dhiyaatte si miidhaa. Dhiirarraa fagaadhu. Osii dalagaa kee dalagadhu. Osii kaayyoo biyyaa baateef galmaan gahadhu. Akka fedhiin foonii si godhe hin ta'ini. Maal abbaasaa foon kanaa jetteetoo jireenya kee boruun cillameessini. Maal haadha ko? Fedhii daqiiqaa 5tiif jettee of hin balleessini. Fedhii daqiiqaa 5tiif jettee jireenya kee bara dheeraan balleessini. Fedhiidhaaf jettee maatii kee salphisini. Obboleessa kee laalii, haadha kee laalii, abbaa kee laalii, gosa kee laalii, saba kee laalii. Si galee akka Oromootitti wanni kun fudhatama miti. Meebii akka gosa biraatitti okee ta'uu danda'a maafi mushkilaa. Akka gara biraatitti dubartiin qullaa dhaabbachuun okee ta'uu danda'a. Akka Awurooppaatitti olaalte rakkoon miti kun waanuma jirudha. Walii kennuun, walii agarsiisuun, fedhii walirraa baasuun waanuma jirudha. Akka Oromootitti immoo miti. Akka Oromootitti miti. Oromoon san hin beeku. Maatiin kee waan san hin beeku. Cunqurfamaa guddanne nuti mataa keessa gadhadhaamaa. Ho'aa tokko yaadanne mataa keessa korokkomamaa guddanne. Saba akkasiitirraa dhalattee saba akkasiitirraa baatee saba kee hin xinneessin. Biyya kee hin xinneessin, haadha kee hin xinneessin, abbaa kee hin xinneessin. Maatii kee bunnaa maxachaattaa dirgee abbaa. Ansin beekne sin madaalin jetti Oromoon. Kanaan siniin ja'a dubbii sinii baay'attee farreetti hin feenu jedhanii maammadoowwan kiyyallee waliif abboomaa dhiifama ammoo iyyuu sinitti dheekkameera. Anuu waan faaxee kun naaf hin ta'u. Egaa kaa obboleetti dubartiin obboleettidha. Dubartiin haadha immaadha dubartiin. Kanumaa sinii dheekkamne meeqa narra laalinaa. Ani immaa otoo daabboon tiyya jiraatte ilma na nyaata maammadoon Oromoo. Eebaa ilma na nyaata silaa. Otoo daabboon tiyya gadi baatee raattee ilma na nyaata naana. Wasma amul. Staharadha. Naa oolchu waan akkasii jammarumaan nama akkasiitis miti. Bilbiluma kiyya keessa maammadoon Oromoo hin jiru. Bilbiluma kiyya keessa takkuma isaa. Bilbila kiyya keessa waa'ee jaalalaa namni wajjin haasa'u hin jiru. Eenyumaan jiru. Jawwaala kiyya keessa eenyumaan jirre. Faaxumaa jira. Waasaa habbiin kiyya kanuu nama 2,000 oliidha. Haa jiru hunduu faaxuma ishiin iyyuu anuma rakkatte. Anoo kaa maallaqa jetti, anoo kaa maaloo jettu, anuma maaloo jetti malee hin jiru na bira. Hin jiru. Hin amanu ani yeroo Oromoo kana halkan walqixxee onatti amma warri diyaaskooraa kuni mishkilaadha beektu. Maammadoon diyaaskooraa kun mishkilaadha. Daabboo si gaafata. Daariifima daabboo si gaafata.
بقى بيكانوي بيكان لا بيكي سجل ولا سلكي كيس نجرؤس كده ثم دابو سيغافة تبيتا مامدون أوروبا مامدون أوروبا كون ديجري دابو ما سيغافة أسباي سنجنا فيديو أسباي سنجنا كذا نكسي جدا كسي جدا ديجري غير دابو تيتي مامدون أوروبا كون بيك مجنونة دام مامدون بيا أوروبا كون فالفلادا أكا مامدون سودي في دبي كنا ميتين كام فتو هاتك أني سنالي نمبي كاني nama social media harratti nama akkaan jabaa tokkotu iyyuu Abdallaan isaan bira jiraan natti ergame nama jabaa asirra social media kanarra jiru Ameerikaadha namni sun masmaan qaban isaan gadi ba'uus ittiin dhagamaan biyya confidence qabdu jirti waan jedhaniif dantaa ittiin qaban daabboon baatee Abdallaan bahee dantaa ittiin qaban hin agaan isaan hin agaan warri Awurooppaa kun beektaa bakka isaan sammuu fi baharsuu barbaadu yemmuu sa'aatiin qabanii yemmuu sa'aatii qabatanitti waan isaan bashannansiisu godhani. Ofii isaaniitiin maxxansan garuu maammoo rukutamaa jiranatti ergan. Ofiin maxxansu kan Ameerikaa jiru kun daabboo ofiin maxxansu daabboo kee ofii waliin baasu Suudiitti erga yookaan Dubaayitti erga yookaan Yamanitti bakka baamaduma dubula Arabiyyaa keessa jiru sanatti erga rukutamtuu tanatti rukutamtuudha jechuudha. Kan ammas ilaala na nyaachuma jedhanuu ammadoon na nyaachuu addi baran. Irraa muraa jedhee amma immoo kun irraa daggame kun Maammadoo jechuun bofa jedheeni na jibban miti amma na jibban miti nama lagoota anaan si fiigee sirra deeme han lagoota kolkollee bari dide I don't care hin tuqin namtala durbaan miidhin sin nama miitu bar taaptaap naa godha han lagoota nan isin nama miitu isin jaalala sijjummaran miirri Oromoo jaalalan beeku abashaa wayya abashaan akka naman goota abashaan daabboo namaatis waliin baastu daabboos naman gaafattu isin mishkilaadha waan ta'eef mishkilaadha nagalchi qeerroo na arrabsuu eddaa dhiiran galchu dubartiin galchu dhiiran galchu nu jalaa kaasii bubaa aadaan Oromoo itti fufuu faaxeen galchaani faaxee tiyyaan gashaa anaa nyaatu miskiintota akka tiyyaa kan rabbiin cha'u nuun jee nu qaqqabee daabboo teenya illee ol daddarbanii no makaraa ishee agarsiisan wayyoo nama rartii agar daabboon tun akka ajaa'ibaa nama rartii dhugaa nama rartii anaa nyaatu haa dhoogu ishee jechuun qabeenya teenya duniyaa kanarra jirtu daabboo tana jechaa qabna qabeenya teenya ishee qabeenya teenya bari ishiin badee ishiin warqaan tuqinaa ijoollee rabbi isheen warqaan tuqinaa ishiin tuqinaa ishii dhiisaa bannaataachuu ishiin kabajamteetu maateessu achi jala maaloo jette dhiisaa bannaataachuu ishiin tuqinaa ishiin oliin babbaasin asirratti miidiyaa haaraatti oliin babbaasin yoo biraa qabaatan illee dadallataa bilbila keessan keessaa formaat goggodha dhiisaa haateessu bannaataachuu ishiin bar gootaa faadeessi ishiin rasaasa qabatee kan bosona jiru faadeessi bar ishiin ishumaddee bar hundee ishumaddaa Maammadoo mataa qulfii kinoo kan amma mee muxxeen ebalaa si bira jirti ka jedhu kanallee bar ishumaddaa bar anaa nyaatu dhiisaa bannaataachuu ishii piliisii isaa ijoollee Oromoo ishii dhiisaa bannaataachuu kabajamtee haatee jechuu ishiin kabajamtuudha dhiisaa waanuma biraa godha matuma ishii gadi aabaa dubartuma malee dhiisaa rabbi qaama rabbiin namaa kenne nama hin doorsisinaa amma dhugaa rabbi qabiin kenne nama hin doorsisinaa dhiisaa amma Maammadoon rabbiin choo jedheen an Itoophiyaa jiru kun bar daabboon isa bira geenyaan bakka akkuma nama ATM kaardii itti naqatanii baasanii daabbuma saniin barbirrii nyaata si haa nyaatu ishee kanaa useen baalee birrii ishiidhaan nyaatu siisifeessin si haa digdisu birrii daabboo dubartiitiin nyaattu siisifain summii sittaa ta'u inshaallah duniyaatti illee akiraatti illee summii sittaa ta'u
Daaboo namaatiin akka ATM bar innaantee bar meeqatamaatu bar anummaan tunuu kanan beeku nama meeqa jira bar ijoollee qaqqaalii babbareedduu tana daabboon isaanii nama bira jira doorsisaa baqa hooshiin birri diddeeula